Yaa obboleettii tiyyaa dhaga'i obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa har'a ooltu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam naga qabdanii obboleeyyan tiyyaa hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa abrahaamani rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Hadha waa'ee shamarranii gorsa akka nu barbaachisu nu hunda keenyayyuu nu fayyadu yoo itti fayyadamne jedhee yaada jechaadha. Gorsi kun maalii ilaata jechuun keessan hin oolu. Gorsi kun wanta boru nu fayyadu jechaadha. Rabbiin alhamdulillah akka fayyaa nu kenne hadhaan nu ga'ee shukuriin keessaati. Wanta hunda caalaa fayyaan waa hunda dursa jechaadha. Alhamdulillah fayyaa rabbiin nu kenne galanni isaa badinii. Alhamdulillah rabbiin keenya nutti hin gaabbini jechaadha. Wanti garuu nu beekuu qabnu biyya ormaa kana eega dhufnee yoo lubbuun jiraate ilmi namaa biyya galuun isaa hin hafu, yoo gale ammoo waan tokko keessa jiraachuu waan qabaachuu qaba. Kiraa manaa galuun ammoo akkuma raayyaan jedhamu sanii jechaadha. Manni kiraa gadiin nama deema malee oliin nama hin deemu. Gaafa tokko ammoo dhabanii keessaa gabbee hin jira, yoo ka ofii taate ammoo eenyullee keessaa si baasuu hin danda'u jechaadha. Kanaafuu shamarran teennaa wanti isin beekuu qabdanii akkuma taatan taatanii mana bitachuu qabdanii yookiin lafa qabaattanii wanta tokko maa hattaa luukii kudhaniillee hin taane irra dhayachuu qabdanii. Yaa jarana gaafa asirraa galle waa baay'eetu jira, waa baay'eetu si qunnama jecha, wanta ati yaadne hedduu tokko si qunnama. Kanaafuu abbaa manaa kee illee qabaattee qabaachuu baattee aguma feete waan feete ta'e abbaa manaa akkana jaalattu kanaan guyyaa tokko yeroo jireenyi ilma namaa kun ganni ilmumaa namaa amanuu nuu jabaatte kanatti, kanaafuu ati abbaa manaa gafeete jaaladhu mana kee qabaachuu qabda, dirqama mana kee qabaachuu qabda siin jedhaan. Boru galtee rakkattaa haadha abbaa keetiitiin toltu. Shamarran biyya alaatii galte kuloo waan jedhaaran dhagayaartanii. Kanaafuu wanti biraa isinitti hafee mana keessan ijaarattanii galuu qabda. Yoo ammoo mana ijaarachuu hin dandeesnu jettanii mallaqa wayii mallaqa gahaa ka waan tokkoon banattanii haga boru nu fayyadaa, boru jireenya keenya boru jireenya keenya nurraa jijjiiraa, nu jijjiiruu nu dandeenya, ittiin jijjiiramuu dandeenya. Jaran asii galee namni tokko tokko akka baluutti bashannanaa, akka baluutti akkas ta'a, akka baluutti amma sirii faashina fidee ilmi namaa Dubaayii deemaa maalii jedha. Gaafa Dubaayii deemee gale shaanxaa qabu shaanxaa keessaa gad dhadhayatee galee mataan isa dhukkubaa galee halkanii guyyaa. Dhiirri deemtee bakka tokko ga'uu dandeetti. Shamarran carraa yeroo qabdu kana, yeroo fayyaa qabdu kana, yeroo umriin isii dardarummaa keessa jiru kanatti waan gaarii hojjechuu qabdi. Waan boru itti fayyadamtu hojjechuu qabdi. Waan boru ilmoon isii itti fayyadamu hojjechuu qabdi. Kanaafuu haati haadha jechuun waan guddaadha. Haadha ta'uuf shamarran waan tokko waan gaarii hojjechuu qabdi. Diin rabbii barattee qomaa qabaachuu qabdi. Waan gaggaarii waan ilmoo ofii kana barsiiftu qomaa qabaachuu qabdi. Jara nabiyyi ormaa kun waa hedduu itti fayyadamna yoo nu itti fayyadamne. Tokko diin rabbii akka salphaatti argatta. Akkasuma ammoo fayyaa sii kenninaan duniyaa dalagattee argatta. Kanaafuu biyya namaa kana yoo jirru kanatti biyyi namaa odoo nutti fayyadamuu hin taane nu itti fayyadamuu qabna. Waan boru ilmoon teenya irra dhaabattu, waan boru ofii irra dhaabannu. Dhiirri deemtee bakka tokko dalagachuu dandeessi. Ati ammoo gaafa umriin kee yookiin 30 keessa seene irraa bakka tokko deemuun hin ulfaata. Yookaan carraan biyya namaa kun hafuu danda'a akka ammaa kanatti. Kanaafuu waan gaarii tokko godhachuun dirqama isinirra jiru. Gaafa sii galtanis ebaluu kiyyaa kanaa maaxarashiyoo kiyya jettanii harka keessan gadi hin dhadhayatinaa. Wallaahi eenyullee rabbii tokkocha malee namni waa sii godhu hin jiru. Tokkoffaa alhamdulillah fayyaa qabaachuu keeti. Lammaffaa ammootu wanta ati harkaa qabdu sanii jechaadha. Rabbiillee rabbi rabbiidha karaan ciisinaa na kadhaan dhiisinaa jedha namni yoo waan mammaaku jechaadha. Kanaafuu rabbiillee yoo nu hin dalaganne, yoo nu mana teennee ammoo yaa rabbi jenne, yoo nu manuma teennee bakkuma teennu sanii yaa rabbi jenne, wanti achitti nutti dhufu hin jiru. Kanaafuu waan tokko harka qabannee hojii wayii uumannee hojii boru nu fayyadu Hojii boru haga fayyaa teenna qabaannu, fayyaa tanayyuu yoo hin qabaanne, yoo mallaqa hin qabaanne, wanti ittiin yaalamu dhabamee booda lafatti hafta jechaadha. Namni achi deebi'ee si ilaalu hin jiru jechaadha. Yaa obboleettii tiyya, yeroo biyya namaa jirtu kana waa uumachuu qabda. Maal jetti Oromoo yoo maamammaasee yookaan du'aa namaa gootu? Rabbi mala akka dubartii sii haa kennu namaan jedhan. Dubartiin mala beettiif jedhan. Dubartiin mala itti malattee jireenya kana itti jijjiirattu beettiif. Akkuma mala namaa baasuu dandeessu, ofiifis mala baafachuu qabda. Ofiifis jireenya biyya namaa kana keessaa hin gala, gaafa gale hoo maal ta'uu qaba jechuu qabda. Maaliif gisee biyya namaa jirtu kana ittiin safaaxxee tiktookii irra baatee akka hin taane taatee uffata hin jirre uffattee? Boru ammoo kun hin jiru. Boru ammoo qalamii dibachuun kun baay'ee sitti ulfaata. Boru ammoo bifa kee jijjiiruun kun baay'ee sitti ulfaata. Hadha biyya namaa jirtaa miti? Ee, qalamii garaagaraa dibattee fuula kee jijjiirtee akka hin taane taatee tiktookii kanarra ol baata. Waan Rabbiin hin uffatina haraam jedhe. Rifeensa dubartiin takka irratti namaan dha'uun ofiisis tadhooftuu fi tadhayattu sunis wallaahi abaaramtuudha jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu yeroo hadhaa aartee bittanii, birrii guddaan bittanii, kaan uffattanii, kaan ofitti dhooftanii namaan gowwomsaa jirtan, obboleeyyan tiyya, kuni shamarran musliimaa irraa hin malu. Kuni shamarran musliimaa irraa hin malu. Mee aarteen hadha mee ilaalaa, ijoolleen maal jedha? Aarte kun rifeensa narraa fixe jedha, kun kaan jedha. Kanaafuu gaafa ofirraa fuute bifti kee yookiin fuulli kee ka isaan yookiin akka ol qajeelchitee maal gootee jette, gaafa ofirraa fuute maal fakkaata? Yaa obboleettii tiyya, wallaahi amantii bareedduu Rabbii nuu kenni kana maaliif Rabbiillee ofitti mufachiifnee ilma namaallee ofitti mufachiifne? Maaliif of sattaruu dirna? Maaliif of sattaree waa hojjennu san hojii bareedaa hojjennee obboleeyyan teenya ittiin barsiisuuf maa obboleeyyan teenya ittiin hin barsiifne? Maa obboleeyyan teenya waan gaarii ittiin hojjennee miidiyaa baranne kana, diin Rabbii, hadiisa garagaraa, gorsa garagaraa, yoo Qur'aana hin beekne, yoo hadiisa hin beekne, waa gorsitee hin beektu? Mudannee wayii kasi mudatirraa namaa himtee, nama san yoo ka fudhate haa kafu, ammoo ka na fayyada jedhe haa fudhatu, kanaan fayyadne naan fayyadu jedhu haa dhiisu. Waan garagaraa, waan tokko tokko, waan gaarii yoo barsiifne, yoo wal barsiifne, waan beennurraa fuula keenya waan ani wanta tokko tokko waan fuula keenya nu bareechisaanii odoo mallaqaan hin bitin manuma keenya keessa waa baay'eetu jira, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu waan tokko tokko waan beennurraa yoo wal barsiifne hoo? Eegasiillee ijoollee shamarran biyya arabaa kan itti aansee isin himu, viidiyoo amma isinirra isin kaa'u kana, tokkoffaa waan ulfaatu shamarra ol fuudhuun. Akkasuma ammoo warri dhiiraallee shamarranii ka'ii waan akkasii ol fuudhi, gaafa ol ka'ee inni ol fuudhu ol fuudhee hin danda'u. Mee viidiyoo kana irratti inshaallah waan ajaa'ibaa argitan jedhee yaada. Kanaafuu kadha gorsi kiyya kadha kana fakkaata. Inshaallah isin fayyadaa, itti fayyadamtanii jedha. Keessattuu shamarran biyya arabaa mallaqa haa qusannu, mallaqa keenya haa qusannu. Dhugaa Rabbii, waan hin taane baasu, waan hin taane ammoo uffata babbareedaa akka baluu sanii bareennaan akka baluutti sirbinaan boruma nama jallifti jetti Oromoon. Kanaafuu abba of mara jedhe bofnii jetti Oromoon. Kanaafuu mammaasa kana Oromoon duraa mammaasaa waa fixxii, Arsii mammaasaa waa fixxii jetti Oromoon. Kanaafuu wanti hundinuu abbaan hin beeka. Wanti hundinuu yoo nu karooraan itti deemne, karooraan yoo fayyadamne, bakka guddaa gahuu dandeenya. Akka arginetti ammootu akka balu amma namni tokko tokko maal jedha? Jiruun tun maal keessa jirti? Duniyaa tanaa Rabbi irraa si gaafata. Yoo karaa mara hin baafte, ganaa Rabbi irraa si gaafachuuf ta'a. Ganaa Rabbi duniyaa tana takka takkaan karaa nutti baafnu, waan haraamaatii yoo ka baafnu, ganaa Rabbi irraa nu qixaaxuuf ta'a. Kanaafuu viidiyoo kana inshaallah laaltanii barumsa guddaa irraa fudhattanii, waan ulfaatu, waan hin taane ol hin fuudhina. Shamarran keessattuu uf eeggadha, uf eeggadha, obboleeyyan kiyya, wallaahi billaahi uf eeggadha. Kana kan isin himu. Kanaafuu akkas isin jedha. Nagaarra naa turaa. Rabbii isin faanaa jiraatu. Bakka isin jirtan Rabbi isinii haa eegu. Warri dalagaa dhabdan immoo dalagaa Rabbi isinii haa baasu. Warri dalagaa isinii jabaatte immoo, obboleeyyan kiyya, Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbiin duniyaa dalagattan keessa barakaa isinii haa kaa'u, haftee umrii keessanii keessa isinii haa kaa'u. Seenaa bareedduu, seenaa barumsa irraa fudhattan inshaallah. اللهم انصرنا على الكافرين. Akka keenya laalte meeqannuun qabini, nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini, osoo lubbuun jirru nu nasrii diini. Nasrii diin dheebonnee dheebuun nuun galchini, osoo lubbuun jirru nu nasrii diini. Galata keeysanaa kafaluu rabbiini wal nu haa agarsiisu nu isin nasriini. Umriis nuuf haa kennu, nun baasin addaani, takkaatuun gammanne nu galchi yaadaani. Jaarraa meeqa nurraan qorree mimmaanii, hundinumaanna kan takkaan fayyini. Dhibdee teenyaaf dawaa osoon harkatini, rabbiin laalaa tanaan qabriin nuun galchini. Hin jirtu deebiini takkaachi gallaani, yaa rabbi gabrummaa tanaan nuun galchini. Hin oolu gorsi kun.